Nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka maratti sanaa dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa kun qophii addaatiin ammoo dhimmi keessummoota kanneen waliin akka wal agarru nu taasiseeti jiru dhimma jabaa tokko irratti waliin dubbachuutiif deemna. Dhimmi kunis ammoo dhimma waldaa amantoota warra wangeelaa Makaana Yesuus Daaloo kan magaalaa Naqamtee naannoo Yuunivarsiitii Wallaggaa cinatti yookaan ammoo biratti argamudha. Egaa waldaan sun seenaa akkamii qabdi? Har'arraa maaltu mudatee jira kan jedhu afaan lubootaa fi keessummoota bira jiran irraa kan dhageenyudha kan inni ta'u jechuudha. Egaan keessummootni keenya ammoo luba Asfaa'oo Tarfaasaa akkasumas luba Beekumaa Surraa fi adde Ayyaantuu Daani'elidha kan bira jiranii duraa duubaan waa isaanis waa muraasanii kaasnaa waa'ee waldaa sanaa garuu dhimma keenya ijoo ta'a jechuudha. Gama ogummaa kaameraan Raabseenaa Darajjeen waliin jirti. Ani Fireem Malkaamuutii haga dhumaatti waliin ta'a. Gaba nagaan dhuftanii anaa dhufuu sadanuun keessaniyyuu. Galatoomaa. Luba Asfaa'oo jalqabnu. Mee lubaa sirriitti of beeksisaa eessa jiraattu waldaa kamirraa dhuftanii waa'ee keessanis mee namootni haa baraniiti nu kaasaa. Ani luba Asfaa'oo Tarfaasaan jedhama. Jiraataa magaalaa Naqamteeti. Kan hojjedhu immoo waldaa Makaana Yesuus Itoophiyaa Sinoodosii giddu galeessa irrattidha. Hojiin koo ani irra deemee barsiisuudha. Hojii amma si'a kana kan inni itti hojjetaa jiru waa'ee maatii kiristaanaa cimsuudhaa fi barsiisa barbaachisuuf leenjii barbaachisu sadarkaa Sinoodosiitti gaggeessuu irra jirra. Dareen kana barbaachisummaa hojichaatti Sinoodosii waan amanee fi inni banamee amma yeroo kana gaggeessaa daree sanaa ta'etanii hojjetaa jira. Guddaa galatoomaati. Tarii ergan isin argadhee gaafachuun gaarii jedheen yaada. Umurii dheeraa namoota amantaa kanaaf gatii baasan keessaa naannoo Wallaggaa fi sanarra darbitanii maqaan keessan bakka hedduutti ni ka'a. Wantoota ulfaatoo daddabarsitan of duuba deebitanii akkamiin yaadattu gabaabinaan hunda isaa kaasnee fixuu waan hin dandeenyeef garuu waanuma murteessaa meenuu yaadachiisa. Baay'ee galatoomaan jedha. Egaa waamichi Gooftaa Yesuus Kiristoos na waamanidha. Hojii wangeelaa kanan jalqabe. Hojii wangeelaa kana immoo yeroo jalqabaa dallabaa wangeelaa sabakaa tokko ta'ee ejjesi immoo kutaa dargaggootaa Sinoodosii giddu galeessaa gaggeessuudhaan itti fufee eddasiis hojii garaagaraa hojjedheera. Deemsa kana keessatti garuu mudannoo guddaanii bara amantii kiristaanummaa gaggeeffamaa jiru keessaa ijoollummaa kootii kaasee warraaqsi biyya Itoophiyaatti dargiidhaan gaggeeffamu dhufee mootummaa Haayile Sillaasee fonqolchee yeroo biyya qabatee itti fufuu wanti guddaan bara sana keessa ka'ee amantiidhaan mormuudha. Amantiidhaan mormuudha waan ta'eef tokkoffaa akka dargaggeessa tokkotti amantiitti akka hin jiraanneef waan baay'een ta'eera. Kanarraa kan ka'e immoo qabameera, hidhameeras rakkoo garaagaraas ta'eera. Haa ta'u malee gargaarsa Waaqayyooti manni hidhaa sun illee akka mana hidhaatti yaadamu osoo hin ta'in Waaqayyo iddootti wangeela lallabnu iddootti sirriitti kadhannu nu taasisee ana qobaas miti namoonni kan biraas anaa wajjin hidhaman turaniiru. Iddasii gara wangeela lallabuuttis dhufee wangeela lallabuu keessattis immoo akka wangeela kana hin lallabnee fi rakkina garaagaraatu gaggeeffamaa ture. Keessumaati barani hojii dargaggootaa gaggeessu sanatti akka dargaggoota walitti hin qabneef dargaggoota akka hin barsiisnee fi yaalii guddaan godhameera. Dhorkaa guddaa gochuunis yaalameera garuu hin danda'amne. Yeroo isaan isa mul'atu dhowwanii immoo karaa mul'annu itti fufnee jechuudha. Kanaaf keessumaati Sinoodosii keenya keessatti underground church isa jennu gaggeessuudha irratti baay'ee hojjenne. Dargaggoota keenya yeroo sana gooftaa qaban hunduma isaanii waan tokko utuu hin ta'in sagantaan nu gaggeessu utuu hin hafin hamma sun rakkinni ari'atamni gidiraan sun illee utuma jiru hamma dhumaatti gaggeessine bara sana keessatti ijoolleen ari'atama sana keessaa dubbii Waaqayyoo barataa turanii amma yeroo kana keessaa iddoo garaagaraatti gaggeessummaarra jiru. Lallabaa wangeelaa ta'anii luboota ta'anii iddoo garaagaraatti tajaajilaa jiru. Kanaaf rakkina hidhamuu rakkina garaagaraa bara sana keessaa nutti dhufaa ture cimaadha garuu humni Waaqayyoo keessa dubarsee anaanis warra kaanis gargaaree hammarraatti
an karaa hojii waaqayyo kan hojjedhuu fi waaqayyo na gargaareera kanaaf illee waaqayyo nan galateeffadha. Namatti tola waggaa gamii dabarsitan jechuudha addunyaa tajaajilaa keessatti. Waggaa 43 amma ammaatti waggaa 43 yeroo guutuu jechuudha. Seniyooriin ijoollummaatti tajaajile malee heddumin kolleejjii lixee ba'ee tajaajileeti amma waggaa 43 lakkaa'ee. Namatti tola egaa waa'ee maqaan Yesuus daalootti dhufnanii kaasna namootni akkuma isin yaadatanuufidha lubi beekumaan eenyudha maal dabarsitanii maal hojjechaa jirtu kan jedhu akkuma isaanii nuuf ibsa. Waaqayyoon baay'een galateeffadhaa. Ani waa'ee koo tolibsiin dura har'a carraa tokko kanatti fayyadamee waa tokko dubbachuun barbaada. Lubi Asfaa'u Tarfaasaa nama wangeela na barsiisanidha. Nama na barsiisan nama duuka buutuu na godhan duwwaa otoo hin ta'in nama waamanii hojii wangeelaatti na fidanii na qacaranidha. Kanaaf isaanii wajjin asitti argamu kooti baay'een gammada'anii maqaan koo luba beekumaa Sorraa jedhama. Hamma yeroo kana kanan hojjedhu waajjira maqaan Yesuusii giddu galeessaa kutaa guddina waliigalaa hojjetoota maqaan Yesuusii jechuun lubootaa fi wangeelaawota irratti hojjedha. Isaaniif tokko karaatti dinagdeen isaanii fooyya'uu irratti hojjedha. Lammaffaan immoo capacity building leenjiin isaanii kenna tajaajila isaanii irratti waan isaan gargaaru. Waan dabarsitan akkamiin yaadattu yeroo dheeraa dabarsitan jedheen yaadesanillee akkamiin yaadattu? Wantan guddaa yaadadhu keessaa ani xinnoo na mudate dargii isaan dabarsan keessatti gaaf tokko sa'aatii lamaaf hidhame. Sa'aatii lamaaf hidhame isaa hidhamu sana duwwaatoon ta'e gaafa sana sibiilaan militariin sun rukutee hammaarraa gatii na baasaa jira karaa mirga kokonaa. Badaa yeroo rakkina sana keessa hin turreanii 81 jalqabeetan hojii kanatti dhufe. Egaa dargiin immoo 83 ji'a caamsaa keessa kufe. Kanaaf bara ariisaa kana keessa badaan turre ani jalqaba gaafan dhufu makootiin qophaa koo jalqabee waan haaraadha. Shaakala akkasiin jiru naannoo manan kadhadhaa nan ba'aa hojii wangeelaan hojjedhaa kana waggaa 3 eddan dabarse booddee isaan gara waldaatti na waamanii waldaa ishee guddoo maqaan Yesuus naqamteettanii hojjetaa wangeelaa ta'e hojjedhee achi eddan ture booddee gara naannoo waggaa 20 addan hojjedhee booddee immoo gara asiittan dhufe. Qabeen finne gal. Egaa haa ta'u kabiroo dhimmoo dargineef ijoos ni kaasna gara Aadde Ayyaantuutti immoo dabaru. Aadde Ayyaantuu mee daawwattoota waliin wal naa baraatii sinoo maal hojjetaa jirtu maaltu jira nu kaasaa? Eshi ani Ayyaantuu Daani'eliin jedhama. Dhaloonni koo magaalaa Naqamtee keessatti waldaan keessatti guddadhis waldaa maqaan Yesuus haadhoo ishee taate waldaa guddaa jechuudha. Amma kanan jiraadhu an Finfinneen jiraadha. Kanan hojjedhu immoo dhaabbata miti mootummaa keessaan hojjedha. Amma gaa yeroo ammaa kana kan inni irra jiru dirree tajaajilaadhaani. Waldaa Beeteel maqaan Yesuus keessan jira gullalleessa jiru. Haa ta'uutii garuu koree adda addaa keessaa hojii lafatti waldaan na waamtu keessatti hirmaachuudhaani iddoo adda addaa keessatti seenee tan hojjedha. Ittis dabalatee immoo aarti ministirii Itoophiyaa gartuu afaan Oromoo keessan jira. Aartiidhaan wangeela babal'isuusa jedhu kana. Maal hojjettu achi keessatti? Achi keessatti gaa konferansiin adda addaan qophaa dhuga ba'umsa irratti hojjennaa. Diraamaa nuyi hojjennullee kallattiidhaanii dubbii wangeelaa, dubbii fayyinaa irratti xiyyeeffata. Biyyoota adda addaa deemna naannoo baadiyyaa. Isa kana irratti hojjenna. Gidduu kana torban lamaan kana waldoota biyya naannawaa magaalaa Finfinnee jiranii 90 irratti hojjechaa turre dhuga ba'umsa irratti jechuudha. Namni hundumtuu dhugaa ba'uun dirqama waaqayyootti kennee dhiiga obboleessa kee harka keerraan barbaada waan jedhuufi isa kana akka dhaloonni amma jirus amantoonni iddoo adda addaa jiranii dhuga ba'umsa irratti xiyyeeffatanii akka isaan hojjetanii fi lubbuu haaraa gara mootummaa waaqayyootti akka fidanii fi nummoo aartiidhaanii wangeelaa wajjin wal qabnee
isa kana hojjechaa turre waan akkana irratti normaadha. Hojii guddaadha. Egaa gara dhimma ijoo keenyaatti dhufnaa sittin deebi'a. Lubaas fa'aa biraa deebi'uuti. Mee waldaan Daaloo Makaana Yesuus kun akkamiin hundeeffamtee har'a maaltu mudate waan jedhu mee sirriitti nu kaasaa. Galatoomaan jedhamas waldaan Makaana Yesuus Daaloodha. Akka hundi keenya beekuunis nurra jiru jechuudha. Damee waldaa Makaana Yesuus Naqamtee turte. Makaana Yesuusiin immoo akkuma beektanii abbaa gammachiistuu gara Naqamtee dhufanii wangeela lallabuu isaanii irraa kan ka'e isaan bara 1905 kaasaniitu Naqamteetti tajaajila kan isaan jalqabanii tajaajiluma sanarraa kaasee baay'eedhaaf yeroo hin qabnuuti baay'ee bu'aa baay'ee keessa darbame waldaan Makaana Yesuus Naqamtee dhaabbatee amma waldichillee akka waldaa ta'ee dhaabbatee ijaarame ni jalqabaa jechuudha. Waggaa 100 isaa kabajateera. Amma immoo ichuma yeroo sanaa wangeelli magaalaa Naqamtee keessatti afur qofaa otoo hin taane gara naannoottis darbuutu irra ture. Kanaafiyyuu egaa naannoon itti faca'e keessaa tokko Daaloodha. Waa'ee Daaloo waan ta'eef waa'ee Daaloo kanarratti dubbannaa. Wangeelli gara Daaloodhaa kan dhaqee achitti jalqabuu danda'e naannoo bara 1949 kaasee namoonni tajaajiltoota waldaa Naqamtee warra ta'anii warri misiyoononni naannoo sana dhaqaniitu lafa duwwaa dhaqaniitu boqotu turan. Yeroo achitti boqotanii warri misiyoonii kun maal godhu turanii ijoollee daabboo fudhatanii dhaqanii ishee fudhatanii ijoolleen naannoo sana jirtu walitti qabu naannoo immarsiti ijoolleen dhufte. Ijoolleen dhuftee marsitii daabboo kana kennanii fi wajjin haasa'aa turanii utuma jedhaniitu naannoo sanatti gara bebbeekamu namootaa wajjin wal simachuun itti dhufee jechuudha. Yeroo kana ta'aa jirutti yeroodhuma sana keessa immoo wangeelli immoo akka achitti naannoo sanatti lallabamu ta'ee wangeela kana kan naqanii achitti lallabanii namoota akka obbo Gammadaa Goobanaafaa fi kan isaanii fakkaatanii naannoo sana dhaqanii wangeela lallabuu jalqabanii inni gaa bara 1949tti inni jalqabe kuni lallaba isaan dhaqanii achitti jalqabaniini namuma dhaloota achi nama ta'e immoo Gurmeessaa Kuusaa nama jedhamaniin immoo hojii wangeelaa achitti jalqabama. Yeroo hojii wangeelaa achitti jalqabamu egaa bara sana keessaa dhedheeruma baanee waldaa ijaarra jechuun danda'amu. Utuu waldaa ijaarran jedhanii mana barnootaa litireesii dubbisuu barsiisuu waan jalqabu kanaan dhaqanii namoonni egaa achi qubee kana beekanii saabaa jechuu qubee saabaa warri beekanii ittiin dubbise kuni namoota akka isaan naannoo sanatti walitti qabamanii dubbisanii taasisanii iddoo walitti qabanii dubbisuu taasisaniiti. Kadhannaan immoo garuu mana namaatti jalqabe. Mana namaatti jalqabee iddoo lamaan sadii tokkotti edda jalqabame booda iddoo itti godoonuma buufatanii manni barumsaa kunis ijaarame achuma waaqeffannaan itti gaggeeffamu immoo gaafatamee jennaani obbo Gurmeessaa Kuusaa kuni fedha qabeessa ta'aniiti lafa kennanii jechuudha. Isaan lafa kennanii achumaan lafa isaanii kanarratti iddoon itti baratanis iddoo itti waaqeffatanis achumatti daasiin bu'ee jechuudha. Daasiin bu'ee achitti waaqeffachuu jalqabanii sagantaan achumaan jalqabee egaa guddateetu gara dhumaa irratti immoo cimaa dhufeetu akka waldaa ta'ee gara 1948-52 gara bakka lallabaattis guddatee naannoo 1954 immoo waldaa Daaloo inni jedhamu ijaarame. Waldaan suni waldaa baay'ee xinnoodha. Isheen ijaaramtee gargaarsa warra Faranjiitinidha. Isaan matu dhaabee garuu yeroo sana immoo maaltu ta'ee namootuma muraasatu wal ga'a. Lakkoofsa namoota bara sanaatiif ijaarame baras. Innaa garuu nama dhibaa hojii waaqayyoo baay'ee itti fufee achumaan ka'ee waldaan achi duwwaatti hafeetu hin ta'in iddoo garaa garaas dhaqeera. Garuu inni guddaan waldaa sanatti cimee gaafa guddachuun itti fufee jedhu hojii waaqayyoo itti fufee namoonnis naannoodhaa hin amananii. Egaa gaafa hojii waaqayyoo itti fufee jedhu mormiinis ka'eera. Keessumaati bara ari'atamaa jechuudha. Bara mootummaan jijjiiramee bara dargiin achitti hojii jalqabus akka waldaa kana keessatti waaqeffatanis dhowwameera. Rakkinni gurguddaanis waldaa sanarra ga'eera. Waldaan suniyyuu akka inni cufamu akka waaqeffatamee fi yaalii guddaan taasifameera. Haa ta'uutii ittuma yaaliin godhames waldaanis deebi'ee banamees utuma jiru immoo ari'atama keessa darbee wangeellis lallabame waan guddaan tokko garuu waaqayyo kan godhee gara bara 1978-79 kanaa kaasee hojii hafuuraa sochii hafuuraa hojii guddaatu achitti jalqabe.
sochiin hojii hafuuraa achitti jalqabe immoo dhalootee naannoo sanaa kan ta'anii fakkeenya namoota akka Qees Abdii Magarsaa fa'aa nama akka Mirreessaa Birhaanuu akkuma kanaa immoo Efreem Ittaanaa kan jedhamanii namoonni ijoolleen kan biroos hin jiraatu isaan kanaan jalqabeetu isaan kun yeroo kana jedhaman ijoolleen kun iddoo garaagaraa tajaajilaa jiru gara Ameerikaas iddoo biraas kan jiran jiru inni guddaan garuu hojiin hafuuraa gaafa achitti jalqabee jiru Waaqayyo dinqii guddaa godhe dhukkubsataatu fayyaa naafatu diriiraa jaamaatu argaa seexanni hin ba'a dhukkubsataan dhufee machi ga'ee fayyaa seexanni immoo gaafa dallaa sana lixuyyuu fayya malee kadhatameef miti gaafa achi dubbiin kun akkas jabaatee jiruti waldatti walanqatte iddoon mataan turbe gaafa iddoon taa'anne buu maal wayya jennee mari'anneetu waldaa guddaa ijaaruutu jedhameetu utuma waldattiin sun jirtuuti waldaa guddaan tokko yeroo sana pirezidaantiin Sinoodosii Giddu Galeessaa Luba Birhaanuu Fugaa jedhamu. Innaa gargaarsa isaaniitiif waan walitti qaqqabame waldaa guddaan tokko achitti ijaaramee waaqeffannaan cimee itti fufee egaa rivaayivaaliin yeroo sana jalqabee daaloo duwwaatti hafe miti. Iddoo biraattis faca'ee iddoo biraattis ga'ee dargaggoonni bara sana waldaa sana tajaajiluu jalqaban immoo achitti dhiisatu hin ta'in iddoo garaagaraatti dhaqanii rivaayivaaliin suni akkuma sanaatti itti fufee jechuudha. Amma kan haala kanaanii waldaan daaloo baay'ee guddatee guddinni isaa itti fufe. Amma guddinni isaa kun itti fufee utuma jiru Waaqayyo immoo waan haaraa tokko godhe. Maayinni Waaqayyo waan haaraa inni godhe tokko immoo Waaqayyo mul'iseeti. Waaqayyo dursa ergaa dubbateeti kun immoo dhugaadha. Namni ergaa sana dubbate illee jira ammas. Innaa Waaqayyo gara fuulduraatti dhaabbata guddaa tokko akka achitti dhaabbatuti ergaan dhufa. Ergaan abbaan arge immoo mul'ataan argee dubbata. Akka mul'ataa kanaan argetti immoo naannoo sanatti manni gurguddaan akka jiraatanii dhaabbileen gurguddaan tokko akka achi dhaabbatu Waaqayyo kana gochuudhaaf jiraa jedhe. Homaa tokkoyyuu hin jiru. Namni waa beekus hin jiru. Waa mul'ates hin jiru. Utuu kun jedhamee yeroo sana waa'ee yuunivarsiitii dhaabbachuun hin jiru. Yuunivarsiitii akka Naqamteetti dhaabbatu abdiin tokkoyyuu hin jiru. Kana jedhameetu waggaadhuma lamaan tokko booda namni bara sana mana barnootaa gaggeessaa turanii Addagina Dodee wal jedhaman dhufanii dhagaa bu'uuraa kaa'anii yuunivarsiitiitu banamaa jiran. Achumaanitu ka'umsa dubbii sana ka'anii Waaqayyo naannoo sanatti yuunivarsiitiin akka inni dhaabbatu yeroo taasisu yaadannoonni guddaan nu yaadachiisu tokkoffaa waldaan daaloo dhaabatu hin jalqabanii achitti barnoota liitireesii jalqabame ture. Liitireesii waldaa makaanisatti jalqabdee mana barnootaa achi kaasanii iddoo biraatti geessanii mana barumsaa sadarkaa lammaffaa yoo ta'e iddootti ol siqe. Ammayyuu maqaan isaa daaloodhuma jedhamanis. Haa ta'uuti inni gaafa sana waldaa makaanisatti jalqabdee egaa amma liitireesiidhaa jalqabee mana barumsaa sadarkaa lammaffaa ga'ee amma immoo yuunivarsiitii ga'eera jechuudha. Kuni hundee Waaqayyo gaafa sana achi kaase waan ta'eef hojiin guddinni hojii hafuuraatis hojii fooniitis guddachuu isaa argina. Amma gaa waldaan kun yeroo guddatee jettu immoo ammas namni baay'ate. Amma immoo namni dabilii kan ta'e istamidha. Tokkoffaa ijoollee yuunivarsiitii dhufanii achi waaqeffachuutti jalqaban. Uummannichis waaqeffachuu isaa itti fufee jira. Isa duwwaatu hin ta'in immoo magaalaa ta'e mochi durdubbaa diyyaa fagoo ture. Amma garuu magaalaa ta'e magaalaa ammarfamee uummanni baay'atee jechuudha. Uummanni baay'achuu isaarraa kan ka'e raawwatee manni isaanii guddaadha jennee manni sun ijaarree hin dadhabe. Kanarraa kan ka'e itti fufsiisanii qorqorroo baay'ee itti fufanii gara fuulduraatti itti fufsiisanii dheeressanii hin dadhabe. Kanaaf immoo baay'inaa dabalatee barattoonni dabalamanii waan guddatee fi maal barbaachisaa mana barumsaa maannoo waldaa kiristaanaa bal'isnee iddoo itti barattoonni dhufanis ta'e uummanni naannoo sana jirus iddoo itti waaqeffatu qabaachuutu nurra jira jedhamee yaadamee murtaa'ee kanaanitu mana haaraa hojjechuutu dhufne jechuudha. Amma egaanii ijaarsa mana haaraa kanarraa geenya yeroo jirutti sadarkaa namarra jiru. Sadarkaan amma narra ga'ee jiru fi tajaajila achitti kennamu guddaan tokko maalidha? Tokkoffaa yuunivarsiitiin dhufee achitti jalqabuunsaa waldaa daalootii fi amantoota si'ana jiraniif tajaajiltoota si'anii fi itti gaafatama guddaa tokko itti kenna. Maaliif hojjettanii waldaan amma achi dhaabbattee jirtuni Itoophiyaa tajaajilti. Maaliif yuunivarsiitii kana kan dhufanii kaabaa, kibbaa, lixaa iddoo garaagaraatii dhufu. Ijoolleen kun gaafa dhufanii jedhan immoo baagiraawundi isaanii inni kaan amantii qabaatee dhufa. Inni kaan immoo achitti amana. Warri kaan immoo lallabanii amantii kana waan bal'isan waan jiraataniif hin amanu. Isaan kun eessatti tajaajilamu? Waldaa guddaa kanatti tajaajilamu. Amma yuunivarsiitiin baay'inni barattoota yuunivarsiitii gara 30,000 al tokkotti kan jiranii 30,000 sana keessaa 5,000 meeqa kan ta'anii amantootadha kan isa caalaa jiru.
waldaa daalotti garuu amma yeroo kana keessaa warra Evaasus dabalatanii warra faamilii jennus qabatee 5,000 ol tar 5,000 kan ta'antu waldaa sanatti tajaajilama. Amma gartanii waldaan suni hojii guddaatu irra jira. Amma tajaajilli waldaa sana keessamu tajaajila guyyaa sanbata guddaa duwwaa miti. Guyyaa kadhannaa qabu. Guyyaatti gorsa fudhatan qabu. Guyyaatti barumsa amantii cimsannaa baratanii qabaatu. Guyyaatti koorsii garaagaraa fudhatanii gara fuulduraatti itti guddachuudhaaf jedhanii hin gaggeeffama. Guyyaatti namootaaf dargaggoota kanaaf hin kadhatama. Dargaggoota kana immoo yaasdiinis karaa baay'ee hin qabata. Yeroo dhufanii achitti hafuuramaan qabatu achitti kadhatamaa fi dipireesdii warri ta'anii dhufu isaan kanaaf hin kadhatama. Warri abdii kutatanii mana barumsaa dhiisanii deemuudhaaf kaan illee hin kadhatamaa fi hin haara'u. Waldaan sun yeroo kana keessa hojii gurguddaa hojjetaa jira. Keessumaatti ijoollee yuunivarsiitiidhaa mana barnootaatti gara waldaatti fidanii fiduu tajaajilu keessatti tajaajilatti baay'ee guddisaa jiru. Keessumaa waa'een kwaayirii nama dinqa. Amma yeroo kana keessaa yuunivarsiitiidhaa dhufanii kwaayirii ta'anii kan tajaajilisanii kwaayirii 5tu jira. Kwaayiriin tokko immoo nama 100. Kwaayiriin kuni 500 jechuudha. 500 kuni waldaa daalootti taraa tajaajilu garuu waldaa daaloo duwwaa miti. Achitti shaakalu magaalaa keessa deeman iyyuu waldaa makaana Yesuus irra deemanii iddoo garaagaraatti tajaajila kennaa jiru. Tajaajilli kun immoo waan guddaa hojjetaa jira. Waan guddaan tokko amma ni hojjetaa jirru garuu nuni biyya Itoophiyaa waldaan daaloo jechuudha. Waldaan daaloo mishiinoota biyya Itoophiyaatiif qopheessaa jirti. Sababiin isaa immoo warra achitti dhufanii baratanii dubbii Waaqayyoo dhaga'anii galan kuni adaraa guddaa fudhatanii galu. Inni immoo ba'aa wangeelaati. Isaan immoo ammayyuu beekna baay'ee. Iddoo dhaqatti warri jalqaba dhufanii eebbifamanii galanii iddoo dhaqatti waldaa bananiiru tajaajiltoota ta'aniiru fedha isaaniitiin tajaajilu hojii kan biraatti qacaramu garuu hojii wangeelaa immoo tola hojjetu fedha isaaniitiin hojjetu kanarraa kan ka'e waldaan hojii guddaa hojjetee wangeela bal'isuudhaaf nu gargaara waan ta'eef amma yuunivarsiitii achi qabna jechuun waldichaaf chaalenjiidhas carraadhas. Kanaafiyyuu carrichattis fayyadamuutu jira. Chaalenjii walitti dhufee fakkaatu immoo kunoo amantoonni keenya jiru. Dargaggoonni keenya jiru, beektonni keenya jiru, hayyoonni keenya jiru, warri abbaa qabeenyotaas jiru Waaqayyo kan kaase. Sababii kanaatiif waldaa amma ijaaramaa jiru guddaa kana iddoonni ga'eera jennu kana fiixaan baasuun immoo hojii sana tajaajila achi jiru guddisuudhaaf amma namoota achisiif ijaaramti waldaa kana guutummaa biyya Itoophiyaa tajaajiluudhaaf ijaaramaa jira jechuudha. Kanaaf yoo waldaan daaloo cimee iddoo ga'e tajaajilli wangeelaa biyya Itoophiyaa ga'uun irra jiru iddoo ga'a jechuudha. Yoo waldaan laafee immoo waldaan daaloo immoo kapaasitii ishee gadi bu'ee hojjechuu hin dandeessu ta'e tajaajila guddaa sanatti nu jiraaf. Kanaaf waan guddaan tokko Waaqatu ergama guddaa waldaa kanatti kenne waldattii sana achi dhaabe. Maal kan biraa gochuu hin danda'u ta'e achi Waaqa ergaadha kana. Egaa ergaa kana kan addaan baasuu irra jiru immoo dhaloota kanaas achis ta'anii iddoo biraas kan jiranii Waaqumti ergaa kana kan keessa kaa'e. Mul'ata waldaadhaa, mul'ata wangeela bal'isuu, mul'ata ijoollee yuunivarsiitii hidhachiisanii wangeelaa hidhachiisanii iddoo biyyattii kana keessatti erganii iddoo dukkanaa dhaqanii wangeela Kiristoos akka isaan ibsan gochuudhaaf hidhachiisuun kan keenya waan ta'eef achin immoo giddugaleessi iddoo nuti ijoollee kana hidhachiisnu, qopheessinu, barsiisnu, guddisnu immoo hafuuraan guddisnu immoo waldaa daaloote waan ta'eef waldaan daaloo qodaa iddoo Waaqayyo nuu kenne waan ta'eef isa kana dhibaa'ummaa tokko malee hubannaadhaaf jaalala Waaqayyootiin ergaa Waaqayyo nuu kenne kana dhalootatti dabarsuu nurra jira. Dhaloonnis irraa jalaanii kanaaf amma fudhanneerraa hamma ta'e hojjenneerraa ammas itti jirraa warra taanutti immoo dabarsuu nurra jira waan ta'eef dhaloota warra keenya wangeela ergaa wangeelaa dabarsaa nu ga'e nunis warra kaaniif ga'uudhaaf yuunivarsiitii kana keessatti wanti hojjetamu karaa waldaa daaloo kana cimatee iddoo ga'utu irra jira jedhee tajaajila. Guddaa galatoomaa yaada bal'aa nuu kaastanii waldaan daaloo makaana Yesuus maal fakkaattee sarraa kaatee sageessee harroo maalirra jirti kan jedhu guutummaa guutuutti nu ibsitaniitti waan ta'eef egaa isaan immoo koree ijaarsa kanaadhas waamicha taasisaa jiru waan ta'eef mee duraa duubaatiin adde ayyaantoonis waa jettanii lubi beekumaan immoo yaada waliigalaa sunuu kaastu waan ta'eef akka koreetti namoota nu daawwatan biyya keessaa falaa dhalattoota naannoo sanaas saba amanan hundumaa nu daawwatan raatii maal barbaaddu kaayyoon keessan maalii ifa nu godha. Egaa Waaqayyo sinaa ibsu koree Finfinnee dhaabbatee jiru keessaa nama 7 of keessaa qaba. Hojii adda addaatiinis kan nu gargaaran jiru. Nu egaa bakka buunee koree kana bakka buunee dhufnee as jirra. Haa ta'uutii waldaan daaloogaa akkuma lubni keenya dubbatanii waldaa seenaa dheeraa qabudha. Waldaa hojii guddaan immoo irra jirudha. Garuu waldaa namoonni baay'een quba hin qabnedha. Inni kun egaa
yoo waaqayyo nu gargaaree gara fuulduraatti dhageettii argata inni abdanna. Haa ta'uuti amma sadarkaan irra jiru hamma dandeessee waldaan kun jajjabaattee ani qaamaan dhaqee argeen ture ji'a 2 fuulduraa barattoota yuunivarsiitiidhaa fi leenjii kennuudhaan luba Fiqaaduu Beenyaadhaa wajjin barumsa ayyaanaaf dhugaa irratti jedhuuni barattoota family fellowship fi ivaasuu irratti guyyaa 2 kennaa turre dhaqee qaamaan argeen ture. Sadarkaa waldaan sun irra jiru hanqina isaan qabanii amma dhufee finishingii irra ga'eera ba'aa guddaatu irra jira. Kanaaf egaa nuuni akka koreettas teenyee kan nuyi hojjechaa jirru namni hundumtuu Gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan amane wangeelli akka itti fufuu namoonni fedha qabanii hojii kana tumsuu qabanii akka irratti hirmaatanidha waamichi nuyi goonu. Isa kanas immoo kallattii adda addaadhaanitu irratti bobbaanee hojjechaa irraa barattoota achitti baratanii biyya adda addaa jiranillee dhalattoota naannoo sana jiranis waldaama sana keessaas kan ba'anii iddoo adda addaa kan jiranii haa ta'utiyyuu kiristiyaanota hunduma kallattii arfanuuni ardi Itoophiyaa biyya Itoophiyaa kana keessa jiranii afaan kana kan dhaga'anii hundumtuu hojii kana irratti akka irratti hirmaatan jennee kallattii adda addaadhaanii gama keenyaan hojiirra jirra. Egaa waaqayyo nu gargaaraa manni kunis xumuramee waldaan suni qixatti eegamte sanatti sadarkaatti barbaadamtu sanarra ingeessinneetu abdannaa amma isa kana jechuun barbaada. Ayyee galatoom ta'uu lubaa waan hafi jettan isinis yaaduma kanaan wal fakkaatu waan waamichi taasistan maalidha akka jedhuu fi kaayyoo sana mee sirriitti nu kaasaa. Akkuma isaan kaasanii waldaan Daaloo hojii gurguddaa qaba. Hojii gurguddaa inni qabu tokko amantootuma naannoo sana dhaloota naannoo sana jiranii miseensota waldaa sana tajaajiluudha. Ijoollee isaanii namoota gurguddaa dargaggoota kana tajaajiluudha. Inni lammaffaan immoo akkuma hamma isaan kaasanii biyya guutummaarra saba hundumaa keessa biyya Itoophiyaa kana keessa warra achi dhaqan barattoota kana tajaajiluudha. Kanaaf hojiin isaa bal'aadha. Hojiin isaa guddaadha. Kanaaf iyyuu maaltu ta'aa jira hamma rakkina waldaan sun qabu si'a sadaffaa ijaarama waldaan suni jalqaba warri bakkee faranjoonni gargaaranii waldaa xinnoo tokko nama fudhate humna namaa yeroo sanaatiin ijaaranii inni immoo gaafa rivaayivaaliin naannoo sanatti ka'ee bara ari'atamaa sana keessa namoonni baay'een fayyanii waldaan sun baay'ee guddatee ammas deebi'ee waldaan gara biraa akka ijaaramu ta'ee amma immoo gaafa manni barumsaa sun banamu barattoonni namni kun gaafa dacha'anii achi dhaqan ammas hanqatee egaa bal'aa ta'e. Tajaajilli isaan guddate jechuudha. Tajaajilli isaa eeguu guddatu lakkoofsa namaa kanaa wajjin guddatu doonis hin barbaachisa. Doon itti kadhatanii hin barbaachisa. Doon itti gorsanii hin barbaachisa. Akkuma amma lobii asfaa'u jedhanii ganana 500 faarfattoota achi jiranii faarfattoonni kun iddoo isaan itti shaakalan hin barbaachisa. Luboonni iddoo isaan itti qophaa'an hin barbaachisa. Kanumatti dabalatee immoo warra amanan duwwaaf otoo hin ta'in ijoolleen maatii biraa bahanii gara mana barumsaa sana godhaqan suusii adda addaatiif saaxilamu. Kanatti aansinee maalidha amma akka dhufu kan barbaannu psychological treatment center jennee namoonni suusiidhaan akka hin qabamne ijoollee kana kunuunsutu isheerra jira waldaan. Wangeela lallabuun tokko ta'eetuma jiru jireenya gaarii namni akka jiraatu fayyaansaa akka eegamu irratti immoo hojii daakonaa hojjechuutu isheerra jira. Kanaaf iddoon sun baay'ee barbaachisaadha. Iddoon sun seentariidha jechuudha gorsuudhaaf. Kanaaf maal goone gaanu namni akkuma obboleettiin koo ayyaantu dubbattee waldaan sunii bakka bu'iinsa nuu laattee koree addanatti dhaabne koree qarshii galii sassaabu kana hundeessineerra. Koreen kun maal dizaayin godhe maal pilaan godhee wanta inni karoorse bitootessa gaafa 14/2017 akka lakkoofsa biyya kanaatti beeskoosa jennu yookaan immoo Beetel Senior Center isa jennu Phaawulos fuuldura isa jiru mana barumsaa isaanii addaraasha mana barumsaa isaanii sana keessatti galma mana barumsaa isaanii sana keessatti sa'aatii 8 eegallee qarshii sassaabuu jalqabna. Egaa namoonni argamuu hin dandeenye amma sila lubi kaasanii nam tokko tajaajilachi dhufee
Waaqayyoo laaddoo kanarratti gamoo gurguddaa ijaaramu na agarsiisa jedhee dubbatee asumaan illee afeeruun barbaada Dr. Injiinar Saamu'eel Ayyaanaa idduma jiranii ta'anii ija tajaajila isaaniis arganii waan danda'anis akka isaan godhan. Kanaafuu lakkoofsa baankii keenyaa hin keenya lakkoofsa baankii keenyaa sanaan namoonni nu bira gahuu hin dandeenye gaafa dhufuu hin dandeenye achuma irratti waldaa kanaaf gumaacha akka isaan godhan waamicha dabarsina. Namoota nuyi waamnu iddoo sanarratti gaafa amma guyyaa qabanne kanarratti akka isaan argaman kan waamnu namoota kiristaanota ta'anii waa'een hojii wangeelaa galuuf kan hundumaayyuu waamna. Garuu keessumaa immoo addatti namoota dhaloota naannoo sanaa hojii sana arganii Waaqayyo hojii iddoo sanatti hojjetaa ture rakkinarraa isaanii kee jireenya isaanii foonis hafuuraas fayyisee warri kun addumaan akka isaan argaman barbaanna. Gara biraan immoo barattoonni Wallaggaa Yuunivarsiitiitti baratanii hojii qabatanii as magaalaa kana keessa jiran hundumaaf waamicha goonaa gaafa sana achirratti argamanii akka isaan waan danda'an gumaacha akka godhani. Warri immoo as Finfinnee kana keessa hin jirree biyya adda addaa jiran yookaan biyya hambaa bakkee jiranii idduma ta'anii akka isaan gumaacha godhan goonaa. Egaa kaayyoon isaa maalidhaa? Qarshii kana walitti qabneetu ijaarsa hafe kana xumurree tajaajila gaheessa akka isaan argatan gochuudhaafidha. Guddaa galatoomaa wanti hafe jira luba. Baay'ee galatoomaan jedha. Amma ammaatti ibsi ga'aan kennameera. Eessa ga'eeraadhama? Ijaarsa ammaa kun eessa ga'e? Maaltu nu hafee ishee jiruttanii waan xinnoo dabaluu barbaada. Egaa akkasiin dhibuu jiraatame hojiin achitti hojjetame humna ijoollee barattoota yuunivarsiitii humna isaaniitiin baay'ee hojjetame. Amantoonni naannoo sana jiran baay'ee hojjetaniiru. Namoonni kan biraan gumaachine jechuu miti. Namoonni kan biraa samma danda'an gumaachaniiru. Kanaaf iyyuu amma hojiin kun eessa ga'eeraa? Kan fakkeessaa darskoo mul'achuu danda'u manichi ijaaramee qorqorroon irra bu'eerama. Qorqorroon irra bu'u kunis gargaarsuma namootaa hidhannaa harka namootaatiinidha. Qorqorroon irra bu'eera. Amma kanaan booda maaltu nu barbaachisaa yoo jettanii hojii gurguddaan barbaachisaa jiru. Tokkoffaa jallisaa naanna'ee duuduutu irra jira. Eeda duudee booda immoo egaa foddaa barbaachisaa. Foddaan kun immoo mastaawotiin naanna'utu irra jira. Mastaawotiin hin gallee fi mastaawotiin galuutu irra jira. Akkuma sila jee foddaa barbaachisaa. Balbala barbaachisaa. Balballi kun immoo karaa tokkitti miti. Akkuma sila jedhamee kutaan gorsaa hin jiraata. Iddootti shaakalanii faarfannaa shaakalan hin jiraata. Iddootti kadhatan hin jiraata. Iddootti baratan hin jiraata. Saba hundumaaf illee balbala iddoo garaagaraatti gashuu danda'utu nurra jira. Inni kan biroo waan nu barbaachisu waa'ee saawundi sisteemiiti. Manichi suni gaafa ijaaramee dhumu saawundi sisteemii barbaachisaa. Saawundi sisteemii immoo salphaa miti. Kunillee baay'ee waan nu barbaachisaa jirudha. Amma humna hojii waldattiin qabdu olidha. Kunis waan nu barbaachisaa jirudha. Kana qofa utuu hin taane humna ibsaa nu barbaachisaa. Humna ibsaa keessa galuutu irra jira. Humna ibsaadhaa achi keessa galu immoo tokkoffaa gaafa meeshaa muuziqaa ittiin taphatanii tajaajila kennan sanaa kaasuu danda'utu irra jira. Inni kan biroo ibsaan yeroo achi keessatti ifa kennu sanatti immoo ifa guddaa sana kennuutu irra jira. Sababiin isaa immoo tajaajila kana keessatti nuni yoo waaqa jedhee namoota 3,000-5,000 gidduu walitti qabatee teessisa jennee yaadaa jirra jechuudha. Kanaaf hunduma kana kan tajaajilu ibsaan ga'aa danda'utu irra jira. Saawundi sisteemiin keenyallee isaa kana wajjin wal qabatee fiitii gochuutu irra jira jechuudha. Amma kanaaf istaandaardii yoo qabu ta'e waan istaandaardii gadi bu'an amma gatuma rakkinaa jennee waa keenya dabarra yoo jenne waan bor gubatu ta'a agartanii waan bor badu ta'a. Kanaaf dhaloonni kun immoo seenaadhaaf goona miti jedhee seenaadhaaf goona waan ta'eef waan seenaadhaaf bor darbee dubbachuun irra jiru tokko kaanya dara kana istaandaardaayizdii waan ta'e sadarkaasaa kan eeggate gochuu danda'utu nurra jira. Maal amma daaloo akka waldaa daaloo baadiyyaa tokkotti ilaalamti. Waldaa daaloo akkuma sila jennee kan biyyoolessaa ijoollee yuunivarsiitii ijoollee duwwaa miti. Barsiisonni yuunivarsiitii miseensa waldaa makaana yesuus ta'an danuutu jiru. Isaan kun illee dhufanii iddoo isaatti tajaajilaniif iddoo isaan itti tajaajilamanidha waan ta'eef waan karaa baay'ee sadarkaasaa ol kaasnee gochuu nurra jira. Gara fuulduraatti barnoota garaagaraa kennamuuf illee amma sisteemiin amma qopheessinu kuni barumsa walitti fufsiisaa qabaachuutu irra jira. Maaliif amma sadarkaa nuyi itti barsiisa laannullee sadarkaa ijoollee yuunivarsiitii kanaa fi barsiisota barattoota sana sadarkaan simatuu danda'u jechuudha ol kaasnellee jechuudha. Maaliif tajaajilli keenya duukaa guddataa deemutu irra jira waan ta'eef amma kana qofa utuu hin ta'in waan guddaan tokko kan nu barbaachisu taa'umsadha.
Amma namoonni sila dubbadheera kuma sadii yoo xinnaate nama kuma sadii olitti nama kuma shaniitti inni kan bakka iyyuu taa'ee gidduu iyyuu taa'ee hunduma isaa qabachuu dhiisuu danda'a wanta ammaa yaadne kuni haa ta'uuti yoo xinnaate namoota kuma sadii ol ta'anii fi kuma shaniitti taa'umsa nu barbaachisa. Kanaaf amma horii maaliif barbaachisa waan jedhamuufi inni guddaan tokko yoo tokko hin jiraatin homaa namitti wantammaa sila tarreessisuun waa'ee balbalaa, waa'ee foddaa, waa'ee sisteemii, saawundi sisteemii, waa'ee meeshaan ibsaa kun hin jiru taanaan namoota walitti qabuun homaa uumamaan nu baasu namoonni dhufuu hin danda'an. Kanaaf horiin kana fiixaan baasuudhaaf baay'ee nu barbaachisa. Keessumaa waa'ee filooris, waa'ee lafa isaas immoo yoo ilaalle lafa kana dhugaa dubbachuudhaaf egaa amma istaandaardii isaa eegna edda jenneeti simmintoon maduwwaadhaan tuttuqnee dhiisna otoo hin taane sirriidhumatti islaamik gaashaadhuma lafa isaatti gashinee akka inni tajaajila gaarii kennu gochuutu nurra jira waan ta'eef isa kan hundumaa yommuu waa'ee horii kennuudha waa'ee maa baasuudha gaafa laallu akka sadarkaa kanaatti ilaallee waan gochuu nurra jiru sana goone egaa seenaadhaafis godhanne fakkeenyummaadhaafis godhanne oolmaa waaqayyoos yaanne ijachitti nu banames yaanne ija darbee banamaa jirus ilaalle lagasii wangeela dabarsuudhaas isan fuula keenya dura jirus ilaalle itti gaafatama waaqayyo nutti kenne amma nu dura jirus ilaalle hamma nu danda'ame jechuudha keessa amma dandeenye hojjetaa jirra amma immoo akka gargaarsa waaqayyootiin namoonni kennaa waaqayyo kenneefiin waan waaqayyo jireenya isaanii keessa kaa'ee kennaa isaaniif kenneeni kan waaqayyooti mirtiire qabeenyi nuti kan waaqayyooti akkuma beektanii lafa wanti lafa kanarra jirullee kan waaqayyooti jedhameera. Sagalee waaqayyootu nutti himaa kan waaqayyootiin kan waaqayyo hojjenna malee iddoo biraatiif hin hojjennu inni nu harka jiru qabeenya waaqayyooti. Qabeenya waaqayyo harka keenya keessa kaa'e kanaan nu hin hiixanna mana waaqayyoo fi eebbi immoo jira gaafa mana waaqaatii waaqayyo hiixatanii waaqayyo iyyuu eebba dachaa godha. Kanas amantoonnis tajaajilamanii warri beekanis kana hubatanii yeroo dubbi mana waaqayyoo ijaarru immoo silaatii warruma keessa jirutu fidamite dubbiin waaqayyoo soo kana nu ajaja. Akka sagalee waaqayyoo seera ba'uu boqonnaa 35 irratti jiru fidaa Museen jennaanii waan qabanii fidanii jedhanii mana ijaaranii gara baay'eeti mitiire akkuma kanaa sababii akkuma kanaati amantootatu fide saba sana fida mitiire ammas amantootatu fida warra biraarraa waan finnu qabnu warri jirru kuni gooftaatti warra jirru jechuudha warra naqamteen jiru qofa miti warra daaloo jiru qofa miti warri gooftaatti jiru idduma jirru jiraannee hojii waaqayyoo nu keessatti hojjetaa dhufee fi waldicha keessatti hojjetaa dhufee ilaallee kana gochuudha. Keessumaa warri waldaa sanaa wajjin seenaan isaanii walitti qabamee jiru seenaa dabarsuutu irra jira. Kanaaf seenaa fudhatanii dhufan seenaa haa dabarsanii seenaa dabarsuudhaaf immoo waan gochuu irra jiru haa godhanii waliin haa goonu waaqayyo nu gargaara isa jedhuun dubbachuu barbaade. Baay'ee ulfaadha egaa ifa dhadheen yaada wanti hafee jira. Egaa lubni keenya baay'ee jedhaniiru. Koree as jirru keessaati yeroo dhiyootti immoo mooraan naqee akkuma sila kaasee argeen ture. Egaa rakkoo baay'ee qabdi waldaan kun. Hanqina baay'ee jira. Hanqinaas gaa jedhamee hin eegamne. Innis inni kutaa nuti itti ijoolleen keessumaa barattoonni kun tajaajilaman illee hin jiru. Inni baay'ee rakkoo guddaadha. Haa ta'uti immoo namumti waldaan baajata sana qabaattee ofirraa haftee ijoollee kanaaf namni tokko lama miindeeffame kan ijoollee kanallee barsiisu jiraachuutu irra jira waldaa sana keessatti. Ammaaf lubootumaa fi tajaajiltoota achi jirantu hojii qaban irratti dabalanii waan kana hojjechaa jiru. Innumtiyyuu ba'aa tokkodha waldaadhaa fi inni kunis gara fuulduraatti waanuma furamuudha. Kunis egaa humna laallateetu namni tokko dhufee miindeeffamee hojjechuudhaaf qarshii gaafata. Egaa rakkoo baay'eetu jira jechuufi kan hin garuu dhumarratti jedhu dhaloonni hundumtu namoonni dubbii gooftaatti amananii gooftaa Yesuusiin akka fayyisaa isaaniitti warri fudhatanii egaa dubbii wangeelaa babal'isuun numa laallata waan ta'eef waaqayyo isa kanarratti akka nu hirmaannu barbaada. Kanaaf utuu irraatii of hin qusatiin waldaa seenaadhaa keessumaa gara lixa wallaggaatti waldaa seenaa qabdu waan taateef egaa fideemmoo waaqayyoo dhaabbata guddaa kan lafatti dhaloonni oomishamee ba'u lafatti bor namni wangeela lallabu addunyaa biyya keenya naannoo biyya keenyarra afaan garaagaraa kanaa isaanii hundumaa achi jiraachi hammuma dandeesse waldaan kun suphiteetu qabaa jirti.
Kanaaf adaraa hojiin kun babal'atee akka itti fufuuf wangeelli akka galma ga'uuf kaayyoo waaqayyoos kana waan ta'eef fidee mana qulqullummaa jala waan kaa'eef adaraa keessan kallattii jirtan hundumaatti bakka teessan teessanii hojii kanarratti hirmaadhaa. Mana waaqayyoo ijaaraa innaa waliin ijaarraa lubnillee itti bubu'aniiru garuu kanan jechuu barbaadu finishingii mana kanaa fi yoo xiqqaate jechuudha. Haalamma gabaan irra jirurraan dabalatee gara miliyoona 25 kan barbaachisu yooma xiqqaate jechuudha. Yooma jala jalaan inni kan dabalamaa deeme. Kanaaf adaraa keessan qaawwaa bal'aatu jira. Qaawwaa kana waliin taane mana waaqayyoo ijaarree duuchina irratti hirmaadhaan jedhaa galatoomaa. Baay'ee waan dabaluun qabu keessumatti addaan baasee wanta waamicha gochuu barbaadu namoota waamicha gochuuf barbaadu warri waaqayyoo humna kenneef magaalaa Naqamtee keessa jiranii fi bahaanis magaalaa kana keessa jiran naggaadonni gurguddaanii waaqayyoon tajaajiluun eebba, waaqayyoon tajaajiluun guddina, waaqayyoon tajaajiluun nagaadha sababa ta'eef utuu of hin qusatiin kanarratti akka isaan hirmaatan isaaniifis waamicha godhaa. Asumaan immoo Mo'aa TV isin hojjetoota Mo'aa TV kanaa fi obboleessa keenya luba Profeesar Gammachiis Dastaa galateeffachuun barbaada. Oolmaas nu ooltaniif tajaajila wangeelaatii fi nu duwwaaf otoo hin ta'in daaloo duwwaaf otoo hin ta'in hundumaaf tajaajila amma kennamaa jiru kanaaf garaa keenya keessaa isin galateeffachuu barbaanna. Obboleessa keenyas galateeffachuu barbaanna. Barri tajaajila isaa jireenya isaa haa eebbifamu. Kanarratti egaa hundumtu wajjin dhaabannee inni illee ijoollummaa isaatti dhaqee kadhataa achitti nan beekaa. Dhaqee abdiifaa biratti achitti kadhataa lallabaa. Kanaaf hundumtu akka itti hirmaannu garaa keenya irraa kan maddee bakka bu'aa waldoota daaloo bulchiisaa daaloo taanee ergaa keenya dabarsinaa. Gaafa bitootessa 14/2017 sa'aatii 8 irratti beeskootti walaa agarru hundumti keessa waliif sheer godhaa dabarsaa. Sooshaal miidiyaa keenya irrattis kanuma keenya sababa ta'eef fayyaa ta'a. Ulfaadhaa egaa kabajamtoonni daawwattoonni keenya biyya keessas biyya alaas taatanii kan nu daawwattanii luboota waldaa kiristaanaa babal'isuu keessatti hojii gurguddaa hojjetan gatii gurguddaa baasan waliin haasa'aatii kan nuti turre waldaan amantoota warra wangeelaa Makaana Yesuus daaloo Naqamtee jirtu immoo seenaan ishee maal akka fakkaatu dhageenyeeti jirra. Dhaloota kumaatamaan lakkaa'amaniif sababa jiraachuus baduus wantootni ta'an hedduun waan jiraniif waldattiin garuu sababa jiraachuu isaanii gama barsiisuutiin ta'aa jirti waan ta'eef egaa miliyoonni hamma jedhame kun sanaa olis fixuu danda'a. Garuu namootni qophii kana ilaaltan ammoo abbootiin qabeenyaa namootni maallaqa xixiqqaa qabdanis waan qabdan irraa waa xiqqooma sanarraa mana waaqaaf yoo gumaattan ijaarsi isaa kun al tokkotti goolabamuutii danda'a. Faayidaan isaa sanaa olidha waan ta'eef akkasitti yaannee waan gaarii goonaa. Egaa wanti isin jettan kun hundumtuu ta'e immoo galataan deebinee wal argina jennee amannaa. Qophii akkasii hojjennu akkasitti hojjenna waan ta'eef egaa tumsaa bira dhaabbadhaa. Waamicha isaanis hin waamanis wal argii as magaalaa Finfinneetti ta'u irrattis argamaa qaamaan warri argamuu dandeessan qooda baadhaa. Warri hin dandeenye immoo lakkoofsi herreegaa baankii kan koree kanaa ni jira waan ta'eef foddaa televizyiinii jalanii socho'aa achirratti tumsa keessan yeroo yerootti taasisuu dandeessu. Waliin taanee harka wal qabannee waldaa amantootaa warra wangeelaa Makaana Yesuus daaloo kan Naqamtee naannoo yuunivarsiitii Wallaggaatti argamu ijaarsa isaa hagoolabnu jennaa. Waan nu dhageessanii hojii itti hiiktaniif ammoo galatoomaa. Uumaan umurii dheeraa nagaa guutuu isiniif laatu jechuu jaallannaa. Gama ogummaa kaameraan raabseenaa darajjeen waliin ture. Qophiileen televizyiinii mo'aafan biroon itti fufuu nagaan.